Ashamaa akkam jirtu kun boku miidiyaa egaa guyyaa har'aa kanatti mana keessan teessanii online irraati maallaqa akkaataatti argachuu dandeessanii isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa kanneen nuuf kaffalus karaa cryptocurrency adda addaadha jechuudha. Egaa chaanala kanaaf warri haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu ni dandeessu. Viidiyoo kanallee like gootanii jalqaba akka hin daganneessinii jecha viidiyoo isiniif qabannee dhufnee tajaajila. Akkuma beekamu linkii website kana description video kana jala isiniif kaa'een jira. Linkichatti gaafa butanii website kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. ptcbits.com jedhama jechuudha websitein ala isiniif qabadhee dhufe. Egaa linkichatti bu'uu qofaatu isinirraa eegama. Page kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. Asbukeetti register fi login kan jedhu jira jechuudha. Isin wanti isinirraa eegamu register ishee jettu kanatti al takkaa ishee bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa register isa jedhutti gaafa butanii page kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. Egaa akkuma kanaan dura isinitti agarsiisne asbukeetti username barbaadan filattuufi jechuudha. Asitti email itti fayyadamaa jirtanii filachuutii qabdu jechuudha. Egaa asbukeetti password filattuufi password isaa asitti guutaan irra deebitanii asitti guutuufi jechuudha. Not a robot ishee jettu yookaan waan ishee jettu kanatti takkaa ishee bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Then register ishee jettutti bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa register erga gootanii booddee email guutaniif sana email keessan irra seenuutii qabdu jechuudha. Email keessan irra gaafa seentanii linkiin akka kanaatti website sanarraatti isinii ergamu ni ta'a jechuudha. Egaa linkichatti al takkaa ishee bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Akkuma argitanii anaaf automatically sila sababa ittiin seenee turee fi naagashee jira jechuudha. Egaa isiniifis irra deebi'ee isinii gashaa. Egaa asbukeetti not a robot ishee jettu kanatti al takkaa ishee buutu then sign in ishee jettu kanatti al takkaa ishee bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa steppiin amma isinitti agarsiise gochuu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Then linkiin description video kana jala isiniif kaa'ee jirutti buutanii yoo seentanii register gootanii akkuma argitanii coin 500 tolaan isinii kenna jechuudha. Waan tokko gochuun isinirraa eegamu linkichatti buutanii register gochuu qofaatu isinirraa eegama. Akkuma argitanii coin 500 tolaan isinii kenna jechuudha website kun. Website coin website coin kana 500 isinii kenna jechuudha. Then asbukeetti akkuma argitanii total claimed guyyaa har'aa kana erga register godhe waan tokko iyyuu claiming goone asbukeetti guyyaa keessatti meeqa claim gootanii isinii ka'a jechuudha. Claim available jechuunis guyyaa keessatti hammam hojjechuu dandeessu, claim akkamii gochuu dandeessu isa jedhu asbukeetti statistics isaa isinii ka'a. Asbukeetti referrals nama meeqa akka gara website kanaatti waamtanii asbukeetti isinii ka'a. Then asbukeetti coin meeqa akka hojjettan isinii ka'a. Amma balaansii yookaan total balaansii isin qabdan asbukeetti isinii ka'a jechuudha. Credit ni jedhu horata deposit or wantoota akkasii gootanidha. Then ani for free saawwan isinitti agarsiisuu barbaadu fi xinnoo ishee gadi buutuu jechuudha. Xinnoo ishee gaafa scroll gootanii akkuma argitanii refer your friends and earn 10% of their over earning and 25% of short links isiniin jedhaa jechuudha. Kana jechuun linkii ishee asbukeetti argamtu kana copy gootuu jechuudha. Akkuma argitan redirect isin godha gootanii deebitu. Then asbukeetti copy gootuu jechuudha. Copy erga gootanii booddee lafa barbaadanitti yeroota keessaniif guruppoolee keessa jirtan Facebook yaa ta'u Telegram yaa ta'u lafa jirtan hundumaatti share gochuu qofaatu isinirraa eegama. Isaa booddee namni tokko gaafa itti isiniif seenu akkuma nama isinii dubbisee kee parsantii 25 akkasumas isaan irra godhuudhaan parsantii 10 wantoota akkasii isaanirraati ni fudhattu jechuudha. Waan tokko gochuun isinirraa eegamu. Referee gaafa isin share gootanii gaafa isaan ittiin isiniif register godhanii irra gochuu jalqaban website kanarraati gaafa isaan hojjechuu jalqabanii isiniif parsantii amma kana isaanirraa kutaa. Isaanirraa wantichi hin jiru isiniif garuu wanti yaadamu jira jechuudha. Egaa asbukeetti prom code jedha. Isheen kun asbukeetti join our telegramidha. Channel isaanii join gaafa gootanii promotional code yookaan prom code isa jedhamu isinii kennama. Isa fiddanii asitti gaafa guuttan coin isiniif ni dabala jechuudha. Kana keessa baay'inaan
Detailii keessa seentanii ilaaluu ni dandeessu. As bukkeetti akkuma argitanii dashboard, earnings, offer wells wantoota akkasii jira jechuudha. Egaa baay'inaan bantanii ilaaluu ni dandeessu. As bukkeetti earnings kan jedhu 32 jechuudha. Guyyaa kanaaf hojiin laatame 32 jechuudha. Akkuma argitan faucet kan jedhu jira. Short links fi PTC ads jira jechuudha. As bukkeetti immoo referral kan jedhu jira. Referraliin sana ammasinitti himee keera. Egaa faucet ishee jettu kana keessa aseennu. Egaa akkuma argitanii you can claim 20 coins every 1 hour jira jechuudha. Saatii tokko gidduutti coin 20 isiniif kenna jechuudha. Tolaan isiniif kenna. Wanti isinirraa eegamu yoo jiraate akkuma argitanii as bukkeetti roll now ishee jettu kanatti buutuu jechuudha. Isa dura uumaan ishee jettu kaapchaa kana altakkaa ishee itti buunaa fi tabooddee waa inni asitti nu ajajuu kana altakkaa ishee itti bu'uu fi qofaatu nurraa eegamaa jechuudha. Egaa uumaan ishee jettu erga verify gootanii fi booddee roll now ishee jettutti altakkaa ishee buutuu jechuudha. Akkuma argitanii coin 20 naaf laatamee jira jechuudha. Waan tokko gochuun sinirraa eegamu kaapchaa guutuu fi zan roll gootu jechuudha. Akkuma argitanii irra deebitanii gochuu barbaaddu kana you need to wait saatii tokko eegdanii irra deebitanii gootu jechuudha. Yaada saatii 24 baay'isu coin 20 jechuudha. Irra deebitanii saatii tokko keessatti gaafa claim gootanii coin 20 sinii kenna guyyaa tokko keessatti meeqa kan ni qabu. Egaa idaatanii bira ga'uu ni dandeessu jechuudha. Egaa as bukkeetti earn coins keessa faucet isinitti agarsiiseera. Short link isinis jira jechuudha. Egaa as bukkeetti akkuma argitanii visit link gootu sababiin seentu kaapchaa guutuu fi akkuma ammaarra deemtanii gootu jechuudha. Kanaan dura short link isii akkaataatti hojjetan isinitti agarsiisnee ture. Baay'ee salphaa garuu sa'aatii ni guba jechuudha. Sa'aatiin keenya amma gubatu sinattanii amma sa'aatiin keessan sitti gubatu tanii check gochuu ni dandeessu jechuudha. Hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Egaa visit link gootanii hojjechuudha wanta baay'ee salphaadha. PTC ads kan jedhu jira jechuudha taansuudha. Egaa PTC ads ishee jettu kana keessa gaafa seenusi the same stepidha short link wajjin jechuudha. Akkuma argitanii view 14 second 10 fi view godhi achi coin 20 siif kennana jechuudha. Waan tokko gochuun irraa eegamu view now ishee jettu kanatti altakkaa ishee bu'uun qofaatu irraa eegamaa jechuudha. Egaa erga view gootanii fi booddee akkuma argitan secondii nu lakkaa jechuudha. Egaa secondiin kun gaafa dhumu kaapchaa akkasii nuuf fidaa jechuudha. Egaa kaapchaan nu gaafatu bu'uunaa fi akkuma argitan click the unique crypto icon jechaa jira jechuudha. Egaa as keessaa adii kan ta'e akkuma argaa jirtan ishee kanarra itti bu'uunaa fi jechuudha. Egaa redirectii isin gochuu ni danda'a. Ishee kana baakii gootanii gaafa deebitanii coin 26 siif dabalamee jiraanaan jira jechuudha. Akkuma argitanii coin 500 hin seene coin 20 faucet irraatiin argadhe coin 26 immoo isaan amma PTC godheerraan argadhe coin 546 tuqaa jaaduwaa coin argadhe jira jechuudha. Just in daqiiqaa ishee kana gidduutti akkasitti kan inni argadhu. Egaa faucet keessa short linkii PTC keessa akkasitti hojjettu jechuudha. Egaa tasks isheen jettu kun jirti. Egaa osoo hojiin taaksii irra jiraate korra kana barreeffama nuuf ka'a amma garuu availability mini jechuudha. So referral link jechuun isaan amma isinitti himedha jechuudha. Egaa baay'ee salphaadha websaayitii kuni hundi isaan yaalutti qabduun isinii jira. Egaa erga akkas goonee hojjennee booddee karaa kamiin akka nu withdraw goonu jechuudha websaayita kanarraa. Egaa akkuma argitan as bukkeetti withdraw kan jedhu batanii nuuf jira. Isatti altakkaa ishee bu'uu qofaatu irraa eegamaa jechuudha. Egaa withdraw keessa gaafa seentanii akkuma argitanii instructionoonni akka kanaa jiru kana dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Karaa baay'ee nuuf kaffalaa jechuudha. Karaa bitcoin nuuf kaffala, karaa Binance yookaan BNB nuuf kaffala, karaa bitcoin nuuf kaffala, bitcoin cash, cryptoon adda addaa jira, dash, gigabyte, dogecoin, ethereum, litecoin, shiba, solana, Tether yookaan USDT, TRX, zahash wantoota akkasii crypto hedduudhaan nuuf kaffala jechuudha websaayitii kun. Karaa barbaadan withdraw gochuu ni dandeessu jechuudha. Yoo withdraw gootu amma akkuma as bukkeetti argitanii minimum withdraw of faucet pay faucet pay warri hin qabne illee viidiyoo jenneerra isa daawwattanii banachuu ni dandeessu jechuudha. Adreesii faucet pay keessanii fidduu jechuudha. Kan maalii fidduu
website cryptoowwan amma nu waame keessa kan itti withdraw gochuu barbaadanii xaxanii adreesii isaa fidduu jechuudha. Website kanarraa kan isin withdraw gochuu dandeessan coin 1000 irra gaafa keessannaa jechuudha. Amma daqiiqaa ishee kana gidduutti meeqa irra geera? Coin 500 irra gahee jira. Yaada guyyaa guutuu yookaan guyyaa koo keessa sa'aatii ta'e focus godhee irratti gaafa hojjedhu minimum withdraw daqiiqaa meeqatti akkan gahuu danda'u. Akkasumas website kanarra meeqa akkan hojjechuu danda'u yaaduun ni dandeessu jechuudha. Egaa adreesii fooseetii keessan erga fiddanii booddee not have enjoy coins naan jechaa jira jechuudha. Coin 1000 irra sababan hin geenyeef akka sanaan jedha malee coin 1000 son qabaadhe paartiin kun naaf banama. Egaa adreesii koo fide asitti gashuuf qofaadha jechuudha. Akkuma argitanii coin amma qabu coin 500 jechuun TRX naan duwwaa 8 dha jechuudha. Yaada gaafa 1000 irra gahu withdraw gochuun nan danda'a jechuudha. Duwwaa 8 osoo hin taane irratti dabalii naaf ta'e meeqa ta'a jechuudha. Duwwaa tokko waan akkasii ta'a jechuudha. Isa essential lagdanii bira gahuu ni dandeessu jechuudha. Egaa karaa salphaanaanii website kanarraa akkasitti hojjennee then akkasitti withdraw goona. Withdrawni minimumii 48 hour yookaan sa'aatii 48 gidduutti baalaansii fooseetii pay keessanirra isinii seenaa jechuudha. Garuu isaa gaditti maallaqa keessan isiniif erguu jedheen abdii godhadhaa jechuudha. Egaa websaayitiin kun ni dalaga hundi keessan irraa hojjechuuti qabdu jechuudha. Egaa websaayitiin har'a isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata ture. Gaaffii kamiyyuu qabdu taanaan koomentii irratti nu gaafachuu ni dandeessu. Viidiyoo kanallee laayik osoo hin godhin horii daawwachaa jirtan laayik gochuu tasuma akka hin daganne isinii jecha viidiyoo haala bareedaa haala nama garuutti nagaa garuutti nagaan nuuf tura.